Toreto toba auso nasiro dole faka hawasilenji sodika arkala chudinan harmamuran harka knudinan harkamuran sanyi balle suda isagara bintuda nadamsin gochi afanama hindubanes eduk walixa magal daanorogeet haleella waraani bilfiginaa gorjedhaniin uumatii qayeef qabeenyi sarrabu qarakko jabduuf saaxilamuu dubbata mahliit oromiyaa wallagga baatti immoo dubbiin kun jabduu fuulamtuu jedhu Abrahaam Birruutti sandeem uummanni jireenya majaddeessaa fi bineensa booyyee keessa jira jireenya jechuu hin danda'u odeessuu hin danda'u waan nurratti raawwate kana jennee lakkoolee fixuu hin dandeenye. Godina Boorana Aanaa Dubuliqi sababongeetiin abbootii warra lakkoofsaan 239 caaltu horii dhabuun qollee guutuu kana taatee jedhan uummati Oromoo adeemsa faallaa aadaaf duudhaa isaa tarkaanfate dur dhaabbate mormuu qabaan immoo yaada Abbaa Gadaa Tuulamaatiif barreessaa gumii abbootii Gadaa Oromoo Abbo Goobana Olaati ye'uun ingidaarra dhageet waraan kaaba Itoophiyaa kanaanno ji'oottan 15 jechuun wagga tokkoof sadii oliif deema jiru miidiyaalee walaba uguramuu tatamsa'iinsa odeeffannoo sobaatiif sababta jedha gabaasi miidiyaa war Paaris Doochveeleen Keeniyaa magaala Naayiroobii darate gareen Alshabaab haleella bombii darbachuu akkanoo leembaasotii war lixaa afura keekachiisan. They say they will strike again. The question is where and when. Kutaa bulchiinsa Maandheeraa marti 29 Gaarisaa 23 Lammuu 9 waajjira keessa yeroo 8 ol bombii eegame ciiruu lubbu qulqulloota duuka nyaatti ijoolleen fuul gonofaatuun Alshabaab malee qophii jirtii jedhu anan midhaasisanti Mahmuud 28 barrii 2022 guyyaan irra jimaataa gara Abrahaam Birruutti sandabaarsa. Yaannee jirra Abrahaam Birruutti oduu sunitti himam. Hawaasi godina Wallagga Bahaa gandoota Kiramuu irraa finxaaleeyyii Amaaraatiin buqqa'ee kumataan lakkaamu daggalaa fi magaalota keessatti beela qorra aduu fi dhibeedhaan rakkachaa jiraachuu OMN itti himani. Qe'ee fi qabeenyi isaa kajalaa manca'aa jiru hawaasi kun deeggarsa argachaa akka hin jirre hima. Midhaan nyaataa, uffataa fi wal'aansa fayyaa dabalatee kan hin qabne hawaasni kun mootummaan illee qubanuu qabu jedhaa jira. Gabaasi bal'aan itti aanee dhiyaata. Haalli biyya keenyaa baay'ee rakkisaa baay'ee humnaa olii kunoo jireenya jirra miti jireenya bineensa gadii jiraataa jirra. Gandoota baadiyyaa anichaa hedduurraa kabuqqa'e hawaasi aanaa Kiramuu kuma hedduun lakkaamu daggalaa fi aanota ollaa akka giddaa ayyaanaa keessatti daatee jira jedhu manguddoon ganda waastii irraa dubbisne kun haleellaan ganda keenya irratti kabaname ji'a qaammee kaasetii ka jedhan namni kun haleellaa kana finxaaleeyyii Amaaraa durumaa bahaa gala keenya beekantu humnoota mootummaan naannoo Amaaraa hidhachiisee nutti bobbaasetti karaa agarsiisuun nama keenya fixee qe'ee keenya gubaa jiraa jedhan. Ji'a qaammeetti jalqabeetti buqqaatiin fi biyyi keenya manni keenya hundeessi warra jiraataa addana jiraataa turanidha. Hidhannoo qabu. Sababa kanaan maatii hedduurraa namoonni baay'een wareegamu oomishni maasii isaaniirraa gubachuu fi beeyladi isaanii saamamuu himan namni maatii qabachuun buqqa'an kun. Uummanni jireenya jiramiti jireenya majaddeessaa fi bineensa booyyee keessa jira jireenya jechuu hin danda'u odeessuu hin danda'u waan nurratti raawwate kana jennee lakkoolee fixuu hin dandeenyu lubbuu namaatii fi qabeenyi barbadaa'ee waan tokko hin qabnu banneerraa kan nu hubatee jiru amma kun nu hubachuu keessanidha kanaaf baay'ee jireenya gadadoo cimaa keessa jirra. Maatii ofii qabatanii jireenya ho'aa keessaa buqqa'uun jireenya bineensa diidgalaa ka jiraachaa jiran maatii baay'een haleellaa gara jabinaa irratti raawwateen qe'ee isaanii gadhiisuu himu. Ilma du'a namni keenya laga dhaqee gaduu hin danda'u dhabsiisa dhaabbachuu hin danda'u lagatti kan akka bineensaa jiraataa jira kun amma. Sadaasa 12 kan buqqaan maatiin maanguddoo ani dubbisee ammallee bakka qubatanii jiranitti aduu qorrii fi dhibeen akka isaan dararaa jiru dubbatu. Qabeenyi keenya manni keenya horiin keenya kan inni saamame 12 idaar bultii 12 kaaseeti ganda waastirraa buqqaani. Bibittinnaa'ee ma jira namni walumaa gala bibittinnaa'ee jira ganda ollaa aanaa giddaa kan jedhamu keessas jira. Aanaa Kiramuu turre. Gandi keenya aanaa Kiiramuudha aanaa Kiiramuurraa bibittonnoonee aanoti ollaa bira jirra walakkaan tokko. Amma gimmaasni walakkaan nama aanaa wasaa keessa jira gimmaasni immoo aanaa giddaa ayyaanaa keessa jira. Maatiin buqqa'e kun lagatti qorraanii busaadhaanii taayifoodiidhaan dhukkuba garaagaraatiin qorri lagatti baay'ee fixaa jira. Bakka dhaqee yaadii argatus hin qabu baay'ee rakkina guddaa keessa jira lagatti galee. Tumsi tokkollee qaama mootummaatiin nuuf hin godhamne jedhu. Gandoota baadiyyaa aanichaa keessatti haleellaan walitti fufiinsaan jiraachuu kan himan jiraattonni
qe'ee isaanii duriitti deebi'uufillee akka hin dandeenye dubbatu. Gidiraan nu qabnu yaaddoon nu qabnu ammas yoo gallee bara isaa lubbuu keenya dhabamsiisaa jira ammas hin dhabamsinne kan jennu maatii qabanne lagatti gallee jira. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallagga Bahaa aanaalee naannoo Amaaraa waldaangeessan keessatti haleellaan humnoota finxaaleeyyii kanneen raawwatamu itti fufeetti jira. Amma kun ajjeesaa jirti kunoo karaa nutti baafatee qabiyyee keenya waan nu baqanne sana gubaa jiru amma kun abiddatti qabsiisanii abiddi gubaa jira ammayyi. Godina Shawaa Lixaa aanaa Daannoo magaalaa Daannoo Roggeetti haleellaa waraana bilisummaa raawwateen hawaasii qe'eerraa buqqa'ee rakkoorra bu'uu jiraattonni himanii jiran. Haleellaa torban darbe keessa raawwatameen namoonni ajjeefamanii jiru. Qabeenya hawaasichaas manca'ee rakkaa jiran jiraataan aanichaa OMN fi yaada kennan kun shanee deeggartuu jechuun roorroon hawaasa keenya mudataa jiru daangaa dhabee jedhu. Uummanni sababa haleellaa kanaan qe'eerraa buqqaafamee dirreerra faca'ee jiru haga ammaallee gara qe'eessaatti deebi'uuf danqamee rakkoo jabaarra bu'ee jira. Haleellaa kanaan isaan ajjeefamanillee awwaallachuuf hin dandeenye jedhan namni haala aanichatti mudate ilaalchisuun OMN fi yaada isaanii kennu. Godina Shawaa Lixaa aanaa Daannoo ganda Daannoo Roggee irra jira. Rakkoo jabduu keessa jira uummanni keenya. Waraanni mootummaa cabsee seenee kunoo uummata keenya dararee uummata nagaan ajjeesee uummata keenya dararee mana gubee balleessee barbadeessee bahe. Gosti kun guyyaa gaddaa gaafa kamisaa ta'e torban darbe keessa ammanuma waraanni seenanii tarkaanfii keessa uummata keenya irratti hojjetanii magaalaa barbadeessanii uummanni isaanii kunoo du'aa isaa mana keessatti dhiyeessee jira namni baasee awwaaluun namamee rakkoo nageenyaa guddaa nu qaqqabee jira amma akka magaalaa keenya. Isaanii kan labduu, isaanii kan labaartu, isaanii mana keessan keessa dekkatanii teessuu, jedhanii uummata keenya gahanii nuti isaanii kan gubane uummanni keenya ofii isaaniitti simanii uummata saamanii uummata ajjeesanii ka'aniitu shanii kana godhee shanii kan labduu sababni isaa shanii kan labduudha kan isaan uummata keenya tolgo. Humna addaa raayyaa biyyaa fi poolisii federaalaati kan gara godhe. Lolli tokko yoo jiru uummata nagaa jiraatu uummata hojjetatee makaratee nagadatee nagaadhaan jiraataa rutti namaniitu guyyaa keessa naannoo isaatti shanii kan seenanii uummata diraranii rasaasatti roobsanii akka bokkaa uummata keenya ajjeesanii sakaan goodaatti gatanii sakaan gudeedanii akka barbaadan godhetti taphatanii qodaa jala cabsanii sakaan fe'atanii makiinaadhaan sakaan guggubanii motora saamanii uummata keenya qullaatti hambisanii uummanni nafe badee kunoo magaalaa gadhisee badee magaalaan qullaafee jira yeroo ammaa. Amma namni wanti bira gahaa hin jiru ammaatti namoonni ergame nama shanidha. Eenyummaan isaanii adda hin baane cafacafanii sadafiidhaanii jaanjaan cafacafanii namni bitti wallaalamee jira biraan gahamne ammaatti. Namoota nagaa nama dadhaba nama giratee buluullee hin dandeenye fayyadamu humna qabu keenya kaan babbaqatee keessaa samoota keessa baqqatee qabu hin dandeenye irratti namoota nagaa irratti harkaan akkasii isaan godhan. Wal fakkaatu godina Wallagga Bahaa aanaa Saasiggaatti irra deddeebiin hawaasa mudataa jiraachuu odeeffannoon yeroo garaagaraatti jiraattota aanicharraa argannu ni mul'isa. Uummanni aanaa Saasiggaa shanee deeggartu maqaa jedhuun ajjechaa hidhaa saamichaa fi reebicha waraana mootummaan irratti bobbaasuun miidhaa jabaadhaaf saaxilamaa jiraachuu kan ibsan maddeen odeeffannoo OMN nagaan qe'ee keessa jiraachuu erga dadhabnee bubbullee jirraa jedhu. Uummanni Oromoo adeemsota faallaa aadaa fi duudhaa isaatii tarkaanfatan dura dhaabbatee mormuun gochaa sirriidhaa jedhan abbaan gadaa Tuulamaa fi barreessaan gumii abbootii gadaa Oromiyaa Goobana Hoolaa. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanach Abeebee meeshaa aadaa Oromoo bifa hin baratamneen alaabaa Minilikiin hojjechiisuun artiist Alii Birraatiif wayita kennanne mul'atee jira. Miseensonni saglii gadaa Tuulamaallee gochicha keessatti qooda fudhachuu mul'isa suurri bahee jiru. Dhimma kanarratti deebii kan kennan abbaan gadaa Goobanaa alaabaan Minilik kan Oromoon jalatti miidhamaa turedha. Adeemsi alaabaa kana humnaan uummatatti fe'uuf deemamu madaa hawaasichaa tuttuquudha jedhu. Biyyattiif alaabaa olaantummaa garee tokko calaqqisiisuu osoo hin taane kasabaaf saballammoonni biyyatti keessatti of argantu barbaachisaa jedhanii jiru. Yuun Ingidaatu abbaa gadaa Goobana Hoolaa dubbise. Dhaabolee siyaasaa gareelee fi namoota dhuunfaa ilaalcha Itoophiyaa bifa tokko ijaaruu tarkaanfachiisanii fi Itoophiyaa bara sirna moototaa turte deebisuu hawwan bu'uuraa kan godhate dhimmi faajjii Minilik erga bulchiinsi Abiy Ahmed gara aangootti dhufee as nagaa fi waliin jireenya hawaasa biyyattiif dhimma qormaata jabaataa dhufan keessaa isa ijoodha. Gareeleen faajjii kana mirmirsan alaabaan biyyattii
kan beekamtii heera ittiin bulmaata Itoophiyaa qabuu fi walqixxummaa sabaaf sablammoota Itoophiyaa akka calaqqisiisuuf yaadamee qophaa'e haqamee alaabaan sirna Minilik halluu magariisa, keelloo fi diimaan bocame kan urjii mallattoo walqixxummaa sabootaa fi amantaalee biyyattii calaqqisiisuuf irraa hin qabneen akka bakka bu'uuf barbaadu. Faajjiin gareelee kanneeniin mirmirfamuu fi akka alaabaa biyyaatti akka tajaajiluuf gaafatamaa jiru kun ammoo kan hedduun madaa isaatiin yaadatanidha. Kun ammoo haala siyaasaa biyyattiin yeroo ammaa keessa jirtu walqabatee madda takaaroo taasiseera. Murni aangoorra jiru adeemsota faallaa heera biyyaa faajjii kanaan walqabatee mul'atu dhaabsisuuf fedhii waan qabu hin fakkaatu. Inumaa aangoonni biyyattii wayitaa ilaalcha kana tarkaanfachiisantu mul'ata. Kanaaf ammoo gochii tibbana gama kantiibaa magaalaa Finfinnee Adaanech Abeebeetiin mul'ate agarsiiftuu tokko ta'ee dhiyaateera. Adde Adaanech meeshaa aadaa Oromoo qorii bifa hin baratamneen halluu faajjii Minilik calaqqisiisuun hojjetame. Artiist Alii Birraa fi haadha warraa isaatiif wayitaa kennan mul'isu suuraaleen fuula feesbuukii waajjira bulchiinsa magaalaa Finfinneetiin ifa ta'an. Gochicha keessatti miseensonni Sagalee Gadaa Tuulamaallee qooda fudhachuu agarsiisu suuraaleen kunneen. Kun ta'uun ammoo hedduu biratti gochichi akka qeeqamuuf sababa ta'eera. Dhimma kanarratti yaada kan kennan abbaan Gadaa Tuulamaa fi barreessaan eegumii abbootii Gadaa Oromiyaa Goobanaa Hoolaa gochichi dogoggora guddaadha jedhu. Uummanni adeemsota faallaa aadaa fi duudhaa isaatii tarkaanfatan mormuu fi qeequunis waan eegamu ta'uu himan. Alaabaa Minilik kana kaleessa qoriin Oromoo kan fa'amuun alaabaa abbaa Gadaa darbee warratee uffata Booranaa darbee uffata Sikkoo Mandoo uffata naannooletti fa'ama. Tibbana kan godhame qorii kana Alii Birraatii alaabaa kana faanii warratanii qorii san kennuun alaabaa Minilikiin faanii qorii san kennuun baay'ee wannan ta'ani. Alaabaa Minilik qorii Oromootitti maaltu fide maaltu walitti fide eenyuuf kenne ka jedhe ilaaluutu irra jira. Achi keessatti Sagaleen Gadaa Tuulamaallee irratti hirmaatee jira. Achi keessatti immoo bulchiinsi magaalaa Finfinnee irratti hirmaatee jira. Bakkee kanneen nama kennaniif kana uummanni Oromoo akka ijaatiitti ilaala. Sagalee Gadaa Tuulamaa immoo Sagalee Gadaa Tuulamaa jechuun immoo sagalee uummata Oromoo, uffata uummata Oromoo, adda duree uummata Oromoo akkasitti uummanni Oromoo kan beeku. Darbee immoo Finfinnee keenya jedhaa jirra. Finfinneen keenya eega ta'etti immoo bulchiinsa magaalaa Finfinnee wanta kana walitti fidanii warratanii yoo nama beekamaa kana nama ija biyyaa ta'e kana yoo kennan baay'ee uummanni Oromoo dubbatuun isaa baay'ee uummanni Oromoo qeequun isaa sirriidhaan jedha. Kanaafuu uummata Oromootiin wanti raawwatame sun mucucaan ja'a. Uummanni Oromoo akka mucucaatitti akka dhiifamaatitti akka laalu jechuun barbaada. Uummanni Oromoo faajjii sirna Minilik kana jalatti waan miidhameef alaabaa kana balaaleffataa jedhu abbaan Gadaa Goobana Hoolaa. Adeemsi faajjii Minilik humnaan uummaticha irratti fe'uuf deemamu kamuu madaa uummatichaa tuttuquu irraa kan hafe bu'aan argamsiisu akka hin jirre hubachuutu barbaachisaa jedhan. Kaleessas uummanni Oromoo alaabaa kana balaaleffataa ture. Alaabaan limmuttiidhaan ture wanti uummanni Oromoo balaaleffatu. Alaabaa kana qabatanii warratanii uummata Oromoo hedduu irratti miidhaa hedduu geessisanii jiran. Ejumaanuu arguun barbaadu uummanni Oromoo dhaloonni seenaa hubatu kun. Kanaafuu uummanni Oromoo keenya kun immoo waan akaakayyuu waan abaabayyuu lime seenaa keenyarraa ilmarraa ilmatti darbee warratee kan dhufe wanti kun. Akka Oromoo alaabaa kana fannifatanii warratanii akka Oromoo cabsan akka Oromoo miidhaa hedduu irratti deemsisan harka muraa harma muraa aanolee calii calanqoo kana dabalatee warratee mallattoon immoo diinni qabatee uummata Oromootti cabsaa ture sun kana balaaleffatuun immoo uummanni Oromoo dhugaa qaba uummanni Oromoo eeggatutu irra jira. Faajjii sirna Minilik kan alaabaa biyyattii ta'e akka deebi'uuf hawwamu kana jalatti uummata Oromoo qofa miti kan cabe. Uummati Sidaamaa, Walaayittaa, Somaalee fi uummattoonni kibba Itoophiyaa hedduunis godaannisa sirni Minilik dhiisee fi darbe waliin yaadatu. Alaabaan mallattoo biyyaatii jedhu abbaan Gadaa Goobana Hoolaa. Alaabaan mallattoo biyyaa ta'e ammoo kan olaantummaan qaama tokko keessatti dagaagee inni kaan madaa isaatiin yaadatu osoo hin taane kan sabaaf sablammoonni biyyattii marti keessatti of argan ta'uu qaban dhaamsa isaaniiti.
Adeemsonni godaannisa uummata Oromoos ta'e sabaaf sablammoota biyyattii tuttuqan kan bifa garagaraan calaqqisaa jiran dhaabbachuu akka qabaniifis hubachiisaniiru. Boorana aanaa Dubluqitti hongee mudateen abbootii warraa 239 jalaa qabeenyi beeladaa qaban guutumatti dhumuun harka duwwaatti hafuu isaanii himamee jira. Hongee mudateen naannoo Oromiyaa iddoowwan garaagaraatti namaa fi beeladarra miidhaa guddaan dhaqqabaatti jira. Godina Boorana aanaa Dubluqittis gandoota jiran hundaa keessatti sababa hongee kanaan namaa fi beeladoonni miidhama hamaadhaaf saaxilamaa jiraachuu gabaafamee jira. Qabeenyi isaan qabanii fi jiruuf jireenyi isaanii jiraachaa turan waan golgolaa'eef rakkoof saaxilamuu dubbatu jiraattonni aanaa Dubluq. Aanichatti haga amma beeladoonni 16,000 ol yoo dhumanii 37 immoo harka namaatiin lafaa kaafamaa du'aa fi jireenya jidduutti argamuu jiran. Aanichatti itti gaafatamaan waajjira hooggansa sodaa balaa fi kaafamtoota misoomaa obbo Jaarsoo Bulee. Deeggarsi gama mootummaan argamaa jirus lakkoofsa uummataa fi beelada miidhamaa jiraniin walgitaa hin jiru jedhan. Bulchaa ittaanaan aanaa Dubluq obbo Jiloo Garboole sababa gogiinsa kanaan abbootii warraa 239 harka duwwaa hafuu isaanii dubbatan. Kanaaf mootummaanis ta'e uummatii deeggarsa akka taasifaniif waamicha dhiyeessanii jiru akka miidiyaan mootummaa OBN gabaasetti. Lolli humnoota Tigraay fi naannoo Affaar gidduutti eegalee akkuma itti fufetti jira. Naannoo Affaar ibsa baaseen haleellaa kanaan uummanni 200 caalu buqqa'ee jira jedheetti jira. Lolli akka haaraatti guyyoota muraasa dura humnoota Tigraay fi mootummaa naannoo Affaar ka waraana bilisiginnaatiin deeggaramu gidduutti eegalame akkuma itti fufetti jiraachuu maddeen waraanaa gabaasaa jiru. Lolli yeroo ammaa adeemsifamaa jiru kun eega mootummaan giddugaleessaa humnoota Tigraay naannolee Amaaraa fi Affaar keessaa baasuudhaan boqonnaa tokkoffaa waraana kanaa injifannoodhaan xumuree jira jedhee booda lola jabaa ta'uutu gabaafamaa jira. Guyyoota muraasa dura waraana kaaba Affaar zoonii 2 jedhamu keessatti taasifamaa jiru kanaanis humnoonni Tigraay aanota 4 qabachuu isaanii mootummaan naannoo Affaar beeksee ka ture yoo ta'u ammallee waraanichi bakkoota birootti bal'atee itti fufee jiraachuu beekamee jira. Mootummaan naannoo Affaar dhimmicha irratti ibsa guyyaa tokko dura EBC'f ergeen akka jedhutti Affaar gama kaabatti magaalonni hedduun humnoota Tigraayin weeraramuu fi humnoonni Tigraay kiiloomeetira 150 daangaa ce'anii gaaga'ama guddaa geessaa jiraachuu himatee jira. Ammallee lolli kun itti fufee waan jiruuf kaaba Affaar zoonii 2 jedhamu aanota 4 keessatti sababa lola kanaatiin uummanni 200 caalu qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqa'uun gaaga'ama namumaa hamaa ta'eef saaxilamuu isaanii naannichi ibseetti jira. Akka aangawoonni naannoo Affaar jedhanitti humnoonni Tigraay kaayyoo daandii guddicha Finfinnee Jibuutii qabachuu akkasumas qabeenya albuudaa fi madda ashaboo kan ta'e Afdeeraa fi haroo Affaar to'achuudha jedhu. Mootummaan naannoo Tigraay gama isaatiin ibsa baaseen haleellaa humnoonni Affaarii fi ergamtoonni Isaayaas Afeworqii irratti taasisan ittiin jedhe ofirraa qolachuu malee kaayyoo lafa Affaar weeraruus ta'e yeroo dheeraaf naannicha keessa turuu hin qabu jechuun ibsee jira. Waraana kaaba Itoophiyaa kajiyoota 15 oliif deemaa jiruun miidiyaaleen walabaa odeeffannoo haqarratti hundaa'e akka hin gabaasne mootummaan ugguramuun biyyattii tatamsa'ina odeeffannoo sobaatiif saaxilee jedha gabaasii miidiyaa Jarmanii Deutsche Welle baase. Egaa barri 2022 kun seene asi namoonni 100 ol haleellaa xiyyaaraan ajjeefamuu baay'een beelaaf saaxilamuu ka'eeru. Gabaasichi mootummaan Itoophiyaa labsii yeroo muddamaa akka meeshaa ukkaamsaatti fayyadamuun gaazexeessitoota hidhuu fi biyyaa baasuun miidiyaaleen akka walabummaan hojii isaanii hojjenne godhee jira jedha Guyyoo Waariyoo gabaasa Deutsche Welle. Haven't held up very well, have they? The Committee to Protect Journalists said a week ago. Waraan kaaba Itoophiyaa kanaanno ji'oottan 15 jechuu wagga tokkoof ji'a oliif adeema jiruun gaazexeessitoota akka deemaniin gabaasni dhorkamuuf miidiyaalee walaba doorsifamuu dhugaalaaf jirtan waalee uummata biyyattii rakkoomtuuf saaxil jedha gabaasi miidiyaa warbaarliin Deutsche Welle. 2022 kan qofkee raayyaan ittis biyya Itoophiyaa haleella risa warra rabootaatiin namoota 108 ijjeesu United Nation himat hospitaalaaf buufataaleen fayyaa cufduwwaa jedhu daa'iman 50 caalan huquuf lubbuun qaban mootummaan bilisiginnaa garee TPLF himat TPLF immoo duguug sanyii tuumata hirra godhamuu jira jedhu. This week the UN humanitarian chief criticized the Ethiopian government, accusing it of stopping much needed aid from
reaching the war-torn. Dhugaa jirti gargar baasuun duub hojii miidiyaa taatullee ji'ootan jaan darbaniif kaamera wanni jedhan tokkolleen Mallas Zeenaawi ilaanin arginee jedhaan. Labsii yeroo muddama hajiyoota sadiif turte dhiyootan kaasanii mootummaan Itoophiyaa gaazexeessitootaaf miidiyaalee haala hundukkaamsuun biyya baasu hadubbata gabaasichi himati garee mirga gaazexeessitoota fakkeenyaa kaasuun dab mootummaan Itoophiyaa godhuu jirba laaleffaata. A clear message that press freedom is crucial for peace and democracy. But with journalists increasingly being targeted around the world, how do we protect press freedom? Committee to Protect Journalists waggoottan 40 teessoo New York America godhachuun guutuu addunyaarra mirga gaazexeessitootaati haloo dhaabbati Joy Small gabaas waggaa hadhiyootan baaseen gaazexeessitoota hidha jiran hadhabamaniif hajjeefaman gargar qooduun dabbiyooti hedduu walabummaa pirees irra godhan saaxile ture. Since the start of the war, they've documented multiple violations of press freedom by your government. We have got rid of draconian press law. Biyyoota saara gadi keessa Itoophiyaan gaazexeessitoota hidhuun Eertiraa taantilammeessor jirti. Ijjeesuun immoo sadeessu irratti argamtii jedhaan. Eegi waraani kaaba Itoophiyaa kun jalqabe keessumatti Abiy Ahmad miidiyaalee ukkaamsuuf gaazexeessitoota hidhuu hojii godhatee jira kajar gabaasi Deutsche Welle kun hololli miidiyaalee mootummaa facaasanii odeeffannoo warris jibban kennan tatamsa'iinsu sobaatiif sabab guddaa ta'ee biyyatti hunkuteessuu jira jedhaan. Some of the countries with the worst records when it comes to impunity in Manni maree nageenyaa Itoophiyaa walga'uudhaan haala nageenyaa biyyattii irratti mari'achuun kallattii fuulduraa kaa'uu miidiyaaleen mootummaa gabaasan. Daayireektara olaanaa intelligensii fi nageenya biyyaalessaa Tamasgen Xurunaa wabeeffachuun EBC'n akka gabaasetti waltajjii kanaan keessumaa dhimma humnoota Tigraay irratti mari'atamee jedha. Waraana Tigraay walqabatee daddabarsi meeshaalee waraanaa seeraan ala baay'achuu fi humnoonni al-idilee meeshaalee waraanaa kuufatan baay'achuu dubbii marii mana marii nageenyaa kana keessa tokko jedhamee jira. Humnoota al-idilee kanneen irratti tarkaanfiin qorannoo bu'uura godhatee ni fudhatamaa jedhamee jira. Waraana Tigraay hordofee naannoo Amaaraa keessatti gareen al-idilee finxaaliyyii Amaaraan hoogganamtu baay'achaa dhufuu fi gareen kun yakkoota ajjechaa qondaalota waraanaa dabalatee ajjechaa namoota nagaa fi saamicha irratti bobba'ee turuu gabaasaa turre. Ministeerri raayyaa biyyaa Abrahaam Balaay Gamasaatiin dantaawwan nageenya biyyaa naannolee fi biyyoota ollaa irratti manni maree nageenyaa kun mari'achuu himanii jiru jedhu miidiyaaleen mootummaa. Sanadii ministeera haajaa alaa Itoophiyaa miliqee ba'ee mootummaan Itoophiyaa waraana Tigraay mariin xumuruuf akka fedha qabu akeekee jira. Sanadii fuula 52 tarsiimoo imaammata alaa Itoophiyaa agarsiisu kun hariiroo Itoophiyaa fi United States akkasumas biyyoota lixaa babbade akka sirreessuun barbaachisu ni eera. Hariiroon United States fi biyyoota lixaa Itoophiyaa waliin qaban erga waraana Tigraay as babbadee ture kun sababa sarbama mirga namummaa fi uggura gargaarsa namummaa Tigraay hordofeetiin. Mootummaan Abiy Ahmad United States fi warra lixaa deeggartoota TPLF jechuun farrajee ture. United States karaa baay'ee deemuun inumaa Itoophiyaa carraa gabaa agwaa keessaa haqxe. Kanaanis miiliyoononni carraa hojii akka dhabanii fi sharafii alaa Itoophiyaan gabaa kanarraa argattu balaarraa akka bu'u mirkanaa'eeti jira. Humnoonni Tigraay naannoo Amaaraa fi Affaar keessaa ba'uu hordofe hariiroon United States fi Itoophiyaa fooyya'aa jira jedhamaa jira. Torban lama dura ministeerri muummee Abiy Ahmad fi President Joe Biden bilbilaan haasa'uun gabaafamee ture. Kun biyyoonni lamaan michummaa isaanii deebisanii fooyyessuuf fedha qabaachuu mul'isa akka ogeeyyiin dippiloomaasii jedhanitti. Sanadii ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa miliqee ba'e kun akka agarsiisutti mootummaan Itoophiyaa TPLF waliin haasa'uun irra jiraata. Sana ta'uu baannaan balaan dinagdee biyyattiitti dhufuu hamaa ta'a. Sanadii kun mootummaan United States bulchaan Eritrea Isaayyaas aangoorraa akka turu hin fedhu jedha. Eritriyaan qoqqobbii United States fi gamtaa Awurooppaatiin biyya rukutamtee jirtu. Akka sanada kanaatti Sudaanii fi Egypt michuu amanamoo miti. Sudaan carraa lola Tigraay fayyadamtee lafa Itoophiyaa durii barbaaddu Alfaashqaa weerartee jirti. Egypt fi Sudaan guutiinsa hidha laga Abbayyaa marsaa lammaffaa akka yaaddootti lakkaa'aa turan. Garuu guutiinsa marsaa lammaffaa gufachiisuu hin dandeenye. Akka sanada kanaatti mootummaan Abiy Ahmad humnoota Tigraay waliin marii ni fedha garuu dura waraanaa fi dinagdee Tigraay dadhabsiisuu barbaada. Kanaaf agarsiiftuun haleellaa diroonii fi uggura gargaarsa namoomaati. Kabiraa mootummaan warra marii biyyoolessaa mormuu akka callisan fedha. Keessumaa humnoota Amaaraa fi diiyaaspooraa warri sanada kana miliqsee baaseyyuu miidiyaaf erge garee finxaaliyyii Amaaraa mootummaan Abiy Ahmad akka araaraaf hin teenye fedhan ta'uu malaa jedhu hayyooti sanada kanarratti yaada isaanii kennan.
sending masses in the Kenyan capital scampering for safety. Biyyooti lixa Keeniyaa keessatti haleellaan bombii garee Alshabaabiin godhamu waan danda'uuf uummati keenya bakka jirtanitti of hin irraanfatina jechuun akeekachiisan. Faransaayif Biritaaniyaan, Jarmaniif Dachiin faan ijoolleen abdii godaanee harakaat Alshabaab Almuhaajid Naayiroobii darate biyya Uhuru Keenyaataa aleeluun isaanii waan hin oolleef of hin danina jechuun ibsa baasan. Hoteelaaf bakka bashannanaa manneen gorofaatiif bakka namootitti walitti qabaman hunda dhabanaasuuf karoora qabdi jedhaniin baasoti kunneen uummati isaanii Keeniyaa mogga daangaa Soomaliyaa gulaan kiiloomeetira 60 kutaa bulchiinsa Gaarisaati hanga lixa biyyattii kiiloomeetira 20 caalaa keessa fagaattaniin deemina jechuun dubbatan. Hammaleelle kutaa bulchiinsa Mandheeraa lamuuf xaana riivar keessa sodaan jiraachuu beeksisa poolisii biyyattii humni loltoota kumaatamaan lakkaa'amtu kutaa bulchiinsa lammuu bobbaasu miidiyaaleen biyyattii barreessan. Keeniyaa kutaa bulchiinsa lammuu haleella gareen hidhattoota Alshabaab kun jalqabjii ammajjii kan keeggooteen namooti jedhumachuu gabaasne tor. Haleella magaala Labu Galaana tanaan duuba poolisiin jedhutti Alshabaab namoota 4 waliin gubdee tokko rasaasaan dha'uun tokko immoo waan qarqabaatiin kukkuttee jeeftee jedhe. Country's war on terrorism after a new spate of attacks by Al-Shabaab militants. Gareen shiftaatuun boson boonii kadaanga Soomaliyaaf Keeniyaa da'oo godhachuun dab kan hojjeta jedhu koomishiinarii poolis godinicha Irungu Machaara waraanna mobbaas kan to'achuuf carraaqa jirjechuu waada seenetor. Ammallee milishooti Al-Shabaab dheedum kan keessa qondaal poolisii tokko hamadeessan yommuu ta'an dabalataan namoota hedduu ijjeesuu danda'an of eeggadha jechuun sodaachuu jiru. Gareen harakaat Al-Shabaab Al-Muhaajid gabaabsinee yaamni immoo Al-Shabaab jedhamuun beekamtuun bar 1990 kee dhaabbachuun bar 2012 immoo loltoota IS waliin furmaa qabaachuuf gooti. Jalqaba bar 2006 immoo biyya Abdullaahi Farmaajoo Soomalee gidhuunfatteen duuba loltoota Itoophiyaa Kamallas Zeenaayi bobbaaseen garqota Soomaliyaa dhiibamu sitti odeeffama. The territory Al-Shabaab controls in Somalia is shrinking. The group has also just emerged from a leadership struggle. Sheerot shariyaa jajajjaboo midhaaffachuun dhiirsi malee dhiirdhibii waliin rafti dhaqaachaan ijjeesuu nama wahatee jedhan harkirra kutuuf bombi gurguddoo gaar caaltuumat nagaa irratti darbachuun gurguddaa horatti gareen toon hidhattoota Afrika kaaba haq Booko Haraamiif naannoo Maagriifaal irra Alqaayidaa waliin siyaasa obbolummaa midhaaffachuun namoota 100 caalan haleellaa riphee loltummaatiif bombi dhokattee laf dhugaa gaggeessu si dubbata. Haleellaan gareen Al-Shabaab daangaa Soomaliyaa qaxxaamuruun Keenya irra gootuun bar 2019 irra jalqabu waan jabaat fakkaata. Kutaa bulchiinsa Mandheeraa marsi 29 Gaarisaa 23 Lammuu 9 waajjira keessa yeroo 8 bombii eege micciiruun lubbu qulqulloota hedduu kanyaatti ijoolleen fuul gonofaa tuneen ammallee biyya Keenyaataa Keeniyaa hadhu barbaaddu feeggadha jechuun faranjiin uummatisii Keeniyaa jiraat gorsuu jirti jedhaan. They say they will strike again. The question is where and when. Daawwattoota oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabneetti jirra waan wajjin turtaniif ulfaadha.